haasa'uu waan godhuu qabu gaa haasa'u asumatti uummata kan kee ati ofii afaaniin haasofta malee ittiin jirtu si beekani ficcisiisuuf deemta. Kanaaf kaleessarra waan baranne qabna. Sheer godha har'a ergaadhaan qabammoo karaa kanaatiin amma pirootokoolii miidiyaa irraa hundumaa ho'urraayus gaafun peejii mataa kiyyaa waan ta'eef nataadha. Waan dubbatuu qabu barbaaduun qaba amma. Lolli kaaba Itoophiyaadhaa kaayyoo isaarra waliin lollu. Kaayyoo isaadhaa abbaa loluu dhiiga dhangalaasu jirutu beeka. Kaayyoo isaadhaa. Abbaan dhiiga isaa dhangalaasu jiru kaayyoo isaa beeka. Warri biraa kaayyoo kiyyaaf tahinnaa jettee hin deemin. Asirratti deebii ifa ta'e tokko sinii kan nu barbaada. Warri juuntaan maallee nu goote kaleessa maallee nu goote waa'ee juuntaa akkas jedhee juuntaan dhaabbatinaa jettanis juuntaan kalee waan nu goote sihii wajjin akka yoo kalee waan nu goote qabaatte sihii wajjin akka nu goote kan irraanfanne. Yaadi kaleessaa warri wayaa malla sinitti meen jira barran warri suufa gurraacha baatii lama uffattan hammeenya Tigree nutti himina. Tokko lammaffaa warri Tigreen abbaa keenya seetan Tigreen ishuma kaleessaa dhuftee cafaqxee diina shiidhaa daddaaktee hanga barbaadde deemtee nagaatti hin jenneen uummata lafa dhiifteetuma baafatte. Ergamtuu hattuu Tigreedhaan hin jedhanii dhugaa dubbachuudhaaf wanni bakka biraatti tahame wanni faannoon ammaan tana dhaggeeffadha. Ammaan tana marsaa hatanii marsaa zarafaan marsaa jechuun mootummaa bushaa jira beektanii amma ganaa jarri qobboo jirti. Saniyaas hin dhagee inni qobboo qabanneedhaa kijiba inni mootummaan qobboo qabanne jedhu inni sun kijiba. Ragaan maaltu jiru yoo jette qobboo gadhiifne jechuu mootummaan TV'n gadi bahee dubbate qabanne jechuu dubbatu maaltu afaan qabare. Kanaafuu kan asuma dhaabna kanaan miti amma nuun faayidu isaan as gahanii wanni odeeffataniin bas lolli dhihaatee akka kaleessaa san gabayaa wanni bitamu dhabamee rakkatuun dhihaatee jechuu baruudhaaf uummata keenya wanni faayidu. Waggaa namni tokko Itoophiyaan amma waan haasa'amu jiru addisuu argaa waan barreessee agartanii uummati keenya akkuma kaleessaa mee dhaggeeffadha. Uummati keenya akkuma kaleessaa raayyaa ittisa biyyaa lukkuurraa hanga sangaa waan qabu hundaan raayyaa ittisa biyyaatiif warra baqatu warra garaasaa guuttatee deemee salfi qabatee tikkilenyaa fooxee labaash dhufte jetteen Tigreen salfi gashite. Qawween gudiin akkas bareedu sun lafa taramee warra salfi qabatu wajjin maaltu na dhaabe habiibi. Tokkoffaa maaliif inni raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa miisaa karaarraa guurramanii kaleessa dhufan. Abbichuun ni deeggarta abbichuun bira akkasii godhe jedhanii niti karaarraa guuranii dhufan. Sheer godhaa warra wallooti wanni walitti himuufi ana bichaa miti. Warri hedduun keessan dubbatuu qabdan isinitti himu. Waggaa saawwan Itoophiyaan diigamuutii fi jaalala biyyaa isinitti himan akkamitti gara jabeenya faannootii fi zamachaa Minilikii himuu qabdan warra duulaaf sin qopheessu. Hojiin kiyya kan kee isa sani. Warra immoo juuntaan diina uummata Oromooti isin jedhu waan himtuuf hin siima. Ati hoo diina eenyuutii dhiigaafadhu. Juuntaan wanni mataa ofii qabdi juuntaan isaan jedha suni uummanni Tigraay yookiin waraanni Tigraay rakkoo nurra gahee dubartii teenya gudeedamee ni qalamna jedhaniiti lolan. Warri isaanii mataa sun akka gudeedan akka ajjeesan waan isaan jedhasanii ol akka dalagan ammoo ragaa guutuudhaan itti duunee itti qalamnee agarreerra. Haqiiqaan lafa jirtu isa sani. Itoophiyaan biyya Oromoofis biyya Tigreefis biyya Amaaraafis biyya. Gaafa tokko wal lolte Itoophiyaan hin waallisin. Itoophiyaan kanuma hundaati. Itoophiyaan Itoophiyaa kan jedhamte Oromiyaa qabattee Affaar qabattee Tigree qabatteeti. Itoophiyaa jechuudha. Gaafa tokko wal lolte ati 4 kiiloo jirtu bichaan Itoophiyaa warri kaan inni ati lafa ciibsitee qaltummoo warra biyya biraa yookiin Xaaliyaanii fi Hitler kana nama takka amansiisuu hin dandeessu. Addisuu Araggaadhaa dhaggeeffadhu. Abbichuu Jimmaa tursiin geggeessa. Nuti farra Itoophiyaa miti. Maqaa gandaa baafattee kana dhaabbattee nama arrabsin. Gandi kan kee ganda kabajaati. Jimma biyya olomaati, biyya gootootaati. Akka namni maqaa biyya sanii dha'ee biyyicha arrabsee wanta biraa fidattu yookiin garee biraa ummatuuf maqaa biyyaa Facebook kan baafattee dhuftee baandiraa Itoophiyaa natti argina. I am Ethiopia. Ani Itoophiyaa.
Ani Itoophiyaa kalas Itoophiyaan itti faarsin. Itoophiyaan inni ati haasa'u jirtu kuni ideoloojiidha malee lafaa fi nama miti. Lafaa fi namni booranni beela'ee dhumaa jira. Malti booranni beela'ee dhumaa jira. Baaleen beela'ee dhumaa jira. Harar beela'ee dhumaa jira. Walloon zamachaa Minilikiin qalamuu jira. Kumaatamni hidhaatti dhiitamuu jira. Oromoof yoo ta'e Itoophiyaadha isaan kuni. Isaan kuni Itoophiyaadha. Oromoo tahuu dura Itoophiyaadha. Itoophiyaa jechuun Dammaqee Mokononii fi Abiyyi Ahmad bichaa yoo ta'e nuti Itoophiyaa Abiyyi Ahmad miti. Nuti Itoophiyaa Dammaqee Mokononii miti. Kana mataatti naa qabadhu. Dhageeffadha. Dhageeffadha amma haada malee naasaa miidiyaa irraa miti feesbuuka mataa kiyyaa irraan jira. Ija kamiini har'aduu addunyaan guutuun Itoophiyaan beelaan miliyoonas 23 ol nami ta'u jedhanii nu haasaa jiranii ija kamiini har'a raayyaa ittisa biyyaatii lukkuu hanga sangaadhaa. Hayyee dinqisiifanna jedha malee. Inni beela'u jiru sun inni beelaan dhumu jiru sun uummata keetimii. Moonitu Itoophiyaa eenyuuti? Nuti Itoophiyaadha. Nuti Oromoodha. Nuti Itoophiyaadha. Babs Itoophiyummaan nutti hin dhaajin. Gowwaa barbaadadhu kan biyya arrabsu wanneef jecha. Gootummaa wayyaaneedhaan mazzanuudhaaf yeroo hin qabu. Rakkoo uummata kiyyaa dubbatuun ala. Goota akka taate dhaqi ilaali. Goota namni afaaniin himmi kan beeku dhaqi ilaali. Waa'ee gootummaa wayyaaneetis si faarsuun dhufne. Ati eenyu gadura? Ati Oromoo taanaan dhaqiiti ganda kan kee har'a wanniin irratti bobba'uu jiru san. Tur. Yaadan harkaa fuudhan warri afaan banaan kun. Gabaabamatti koomentii kan agarree hongoree waan. Gabaabamatti dhaggeeffadhu wanta akkasii. Of biraa dhaamseen jira inni arguun feesuu koomentii abbaan bare afaan afaan. Kaleessa wanni nuyi taane warra mootum Itoophiyaa adaanna warra jedhuun nuti Itoophiyaa mitiitti amanu jirru. Itoophiyaa duu taane wanni kaleessa nu godhan waan ilmi namaa biyya tokkorratti dalaguu miti. Ilmi namaa biyya tokkorrattuu dalaguu miti. Har'arraa waan isin himtan isin himu. Warra juuntaalolaa biyya ooshinaa isin jedhutti biyyi nu hi'ee oshinu isa kami biyya nu hinu qaltu biyya miti kan ooshuu ka'an aangoo mataa isaaniiti. Aangoo isaanii mataan maratanii gara barbaadan deemuu mirga qaban. Itoophiyaa jechuun lafaa fi lageenii fi namoota nuti jirra. Alhamdulillah. Kan nu fixuu jiru isaani. Wayyaanee immoo wayyaanee kaleessa jabbilee isaanii warra ture warra nu fixuu jiru. Warra kaleessa hidhaatti nama guuraa ture. Gadda mallas taa'uu didda jedhee. Gadda mallas hin teenya jedhee hidhaatti nama guuraa turedha. Sinitti himneerra. Yeroo san waa'ee biyyi diiggatuutii fi waa'ee deemtee biyyaaf du'uu sitti himan asittuu du'i dhufa du'aaf fagoon hin jirru asumatti duunaa jedhaani. Ganaa zamachaa Minilik waan dhufuufuuhu warri zamachaa Minilik amma zarraa fakkaakii zarraa fechuu jammareera. Siniif galee isaanuu dhaaduu jira maqaa keenyaa nama. Isaanuu dhufanii inni jihaada jettus jihaada gaafasuma goota. Jihaada difaa'idha kan nuti irratti waajabu. Aangoo Geetaachoo Raddaatii fi Abiyyi Ahmad Dabratsiyoonii fi Jinnii wal qayyareef ati kan kee baaga xoolinii siif fallimaatu jirare. Jabbilema Geetaachoo Raddaa ture Abiyyi Ahmad kaleessa. Ummati keenya maal akka godhuu qabu yeroo waa'ee deemanii biyyaa du'uudhaa sitti himan waa'ee biyya keenya keessatti warra nama ajjeesu irratti duuluudhaa deemi. Waa'ee zamachaa Minilikitti baasetti himi. Waa'ee hajoollee keenya kumaatamaan jaarsolee keenya sheekolee keenya hidhaatti dararamaa jiran kanaatti himi. Waa'ee namoota asi buuteen dhabame haadhi bu'aa jirti ilmi kiyya boruu dhufa jettee kaleessa nurraa dhabamsiisan isaas sanitti himi.
zamachaa minilik waan jedhamu deemuu malee warra zamachaa minilik asitti hidhatee har'a Oromoo eessatti agarree ajjeefnu jiru. Tigreen ajjeesan. Tigriif faggaa dubbatamu gaadha gahan baqatan albahanii dhugaa jirtu walitti himna. Akka gurbaan tokko jedhe yaa Rabbii Amaara uumte Tigree maddiitti uumte galatoomii jedhe. Rabbiin akkuma kaanitti galatoomii jennaan. Haa ta'u malee waan Tigreen goote godhuu dadhabdeetti ati hundi keenya kan gungubtu. Oduu gootummaa ishiin qabdu qabaatte har'a sila akkuma yaadde san maalloo qabanne raayyaa qabanne halkan tokko sirraa fuute satti aanu dhaggeeffadhu amma raayyaa. Mootummaan kan kee dheengadda raayyaa gadhiifne jechuun saalfatin deebifne qabanne jechuu maa saalfatee sitti muu dabare. Isa kaan hin dhiifna bilbilli hin jiru waan takka hin jiru raayyaa nama jiru hin jiru amma. Namichi dubbisii hima hin jiru jechuun baala. Kanaaf warra lolaaf si kaasu wanni itti himuu qabdu waan tokko. Inni sunis maali? Bara darbe maal nu goote ati? Akkaataatti nama lolatti kaasaniin isin hima. Kottu bara darbe akkamitti nama fichisiisan? Akkamitti nama biyyaa baasan? Akkamitti gareen tokko warri godina keenya bushaa jiru amma gareen tokko akkuma warra mootummaa loleetti baqatee dhokatu jira. Gareen bara darbe aangoo irra jiru bara aangoo irra hin jiru. Guddeessi isaanii nuyi sabboonummaaf jibbamsiin jechuu mala. Guddeessi isaanii garee tokkotu aangootti bahe. Gareen bara darbe hatuu ture waan isaan hataasan himuu mala. Gareen bara darbe namoota dhuunfaa jibbaa dhuunfaatiif nama ajjeesisuu turan barana sasan himuu mala jedhanii isaan suni Finfinnee fi Oromiyaa deemanii dhokatanii isaan aangootti bahan ammoo kan biraati. Siniif galee aangoon akkana nama gooti. Nama meeqa hattuu fakkeessan. Kottuu qawwee fudhadhu qawween hiramu dhufeera keenyuma gara fedhetti yoo albaase qawwee kan kee harkasii hafa dhaqee qawwee mootummaa fudhate. Akka qawwee fudhatee raate gaafuma tokko walgahii waamanii dubbiin inni jenne hin taane sii galee dubbiin inni jenne hin taane Itoophiyaan jiguu fi ka Itoophiyaan gidii ka Itoophiyaa wadiyaa ምንም የለም jedhe kaasaa camada. Hayyuu kamire ka Itoophiyaa humaa hin jiru. Lakki wanni akkas jedhamu hin jiru. Namsi ajjeesu hin jiru. Dirqama yoo didanii jinni jaankee wanni jedhamu hin jiru. Qawwee kan kee isa qabdu jabeeffadhu. Qawwee biyyaa si fudhatin. Guyyaan biraa qawwee nurratti reebaa turanii qawween har'a hiramu akka goomootti hin qabatamuuf ta'e biyyakki. Nama meeqa nurraa fudhatan akka kanaan. Nama meeqa biltiginnaa godhan. Aggaanni har'a qawwee mootummaa fudhate ati irra duultaa inni boodana irra duulan jedhee si eegnaa kottu jedhaniini abboonni maalloo si goonaa mana kiraa jaha sirraa kaffallee biyya